Yaa Abbaa Maccaa. Bismillaahi jedheen jalqabuudhaa ka'ee furtoolaa khayreetiin banadhe ka'ee maqaa gooftaa guddaa waa hundaa ol ta'e الرحمن الرحيم كان hanga ka'ee ni'amanni nu tolee dubbachuudhaa ka'ee gargaarsa sakadde ilaahii ol ta'e yoo wannan dhaammadhu khayree qabate hanganaa laafirra barreessutti ka'e kunoo fidee ka'ee rabbiin koonaa laaffifnanii atiri koonuu ta'ee gargaarsa keetiinii faaruun kan rabbiitii mooticha olaanaa khalqee karaa khayrii nu kaa'e mawlaana. Isa tokkichumsu yoomuu ragaa baana arjooma isaa keessaa fudhannee amana ammas ni kadhannaa ikhlaasaa fi mana tikkasaa qabaannaa narraa bor maal taana nu milkeesse yaa mawlaana yaa mootii duniyaa wajjin ati koonuu ta'ii gargaarsa keetiinii rabbitti amanuu qabeenya olaanaa. Yaa gooftaa rahmataan nuuf erge qur'aana dhibdee duniyaa akhiraa isatu wallaana nabiyyicha gaarii nuuf kenne mawlaana milkii duniyaa akhiraa yoo deemne isaan faana millaa isaanii deemnaan borittiin badhaana qabna duniyaa akhiraa taana qabnaan sunnaa isaanii ati koonuu ta'ii gargaarsa keetiinii faaruun kan rabbiitii mootii duniyaa diinii walitti nu hidhe obbolummaadhaanii ummata Muhammad xiqqaa guddaadhaanii salaamtaan gosinaaf hagamu ikhwaanii bakka jirtan maratti qilleensumarraanii. السلام عليكم ورحمة الرحمن وبركاته وبلا إيماني gooftaan nu ga'ee yarraanii rabbiin akka galannee ati koonuu ta'ii gargaarsa keetiinii. Duraawwan godaansaan dubbachuudhaa ka'ee kanneen bara dabree tuqee bira ba'ee hin dubbanne keessaan garii maqaa dhahee ani naa dhiyaate baay'ee natti ta'e akkanitti fufuu baalamadde ka'ee. Barreessuu jalqabee kan karaa ga'ee rakkoon caalu dhufnaan dhaabee lafa kaa'e dursee dubbachuutti ka'ee dursuun dirqama taanaanii ati koonuu ta'ii gargaarsa keetiinii. Deebisee dubbachuun seensisa waadaa godaansa dura waan dubbachuu barbaada rakkoo baasa keenyaa nutti ta'e yaada kunoo gariin garii dhukkubsate yaada. Gidirsaaf gidiraan barayyuu nu gaadaa nuufin sarbu yoomuu aduun midhaafaata furmaata maayee barbaada yaannu gamtaa dhuunfaanii ati koonuu ta'ii gargaarsa keetiinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaa diinii ati koonuu ta'ii gargaarsa keetiinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaa diinii ati koonuu ta'ii gargaarsa keetiinii. Waa turkaanuu qabaa wal yaadachiifanne rakkoo keenya garii himachuu dirqamne yoo dubbii keessaa yoo dheeressuu baanne. Yaa ummata rabbiif rasuula tamanne agartanna keessaan waan ammaa mudanne bara lanaa keessaa waan hamtuu mudanne godaannisa seenaa waan hin dagatamne nutti ammeessinaan dubbanne akkuma margaa jirtanii ati koonuu ta'ii gargaarsa keetiinii. Jaarraa tokkoof cinaa bira gaahuu geenye takka manni bal'aan tasgabbaa'een teenye abaaboo akaakuun godaanuu dhageenye hirmaannaan biyyoomaa takkumaan hin geenye ture sabanni isaa abboomuun dhageenye waa malee faca'ee addunyaa waliin geenye dhaloota meeqa fageenye erganuu dhaalee salphinni ati koonuu ta'ii gargaarsa keetiinii. Yaa ummata keenya yaa dhiiraa dubartii dhaamsi koo sina ga'u bakka jirtanitti osoo waa dubbachuutti hin seenne duratti yaa namni amantaa rabbii keessanitti. Dubbii koonii kinaa gara feetanitti wal nu gaafachiifti Khaaliqa biratti. Wanni isin naa beekuu qabdan as keessatti, waa'ee sabaa wannan dubbadhee fasitti kan ol qabee faarsi kan qaqqabu miti. Muraadiin koo as keessatti waan taane himachuu oofanii, ati koonu ta'ii gargaarsa keetiinii. Ilmaan nama maraa kan uume Rabbumaa, Adam abbaan namaa hundaa tokkichuma. Fagaatu dhiyaatus ol gahiin achumaa, Rabbitu baay'isee waliin gayaa lama. Xibabanyaa waa malaa gooftaan kalqe nama. Addaan kootii ka'ee Arabaa fajamaa, adii fi gurraacha baargamanaa gama. Afaanii fi bifaan biyyaa fi qubsumaa, hikmaa waan hojjeteef Qur'aanaan nutti hima. Litaarafuudhaa wal barsiisuudhumaa yaa mootii dachee fi samaa. Khaaliqa insii fi jinni, ati koonu ta'ii gargaarsa keetiinii. Kanaaf namni namoomaa wajjin jiraata. Keenya kun kanarraa waan addaa fakkaata. Banii Adam ta'uu keenya shakkii qabaa laata? Of jalaatti ilaalee hambinu tuffata. Dabareen dabarsaa dhufee gabroonfata. Yoo yaadne yaadannu qalbiin nu gubata. Ibsuun fedha xiqqoo rakkina uummata, yakka uumamaatiin yakkamne rakkata. Maali yakkuma maanaan jettanii laata? Deebii qaba, dubbiin fuulduraa mul'ata. Keessi keenya dhukkubsata. Miidhaan nutti dheerannaan, ati koonu ta'ii gargaarsa keetiinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin. Ati koonu ta'ii gargaarsa keetiinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin. Ati koonu ta'ii gargaarsa keetiinii. Dhibeen keenya jechaadha kamimne kamniina, waan harkaa nu qabu waa himachuu yaanna. Saboota hunda keessaa kophaatti ilaalamna, uumama yakkamne irratti ilaalamna. Nutummoonni bal'aan yakka uumamaa qabna. Yakka uumamaa dhibuus qabna nuu kennamna, saba guddaa ta'uu dhabatiin keenya kana. Filannee an arganne Rabbiin namaa kennaa, jaarraa tokko cinaa kanaaf azabamna. Kaleessarraa sarkaanfannaan abbaarra dabre ilmaanii, ati goonu ta'ii gargaarsa keetinii. Saba bal'aa taanee argamuu yakkamne. Rabbiitu nuun fedhee filanneen arganne, biyyaa biyyee keenyarra jiraachuu wagamne. Salphina guuganne mataa qaqqabanne, kan dur maal dubbannaa barana salphanne. Saboota hunda keessaa roorroo filatamne, ilaalcha gadaantummaa barayyuu mudanne. Salphina waan nutti namne cabne ummanni bal'aanii, ati koonu ta'ii gargaarsa keetiinii.